Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu hordoftoota televizyiinii Mo'aa ergamaa Leencoo Qanaa'aan jedhama. Torbanoota darbanii fi sagantaama walitti fufiinsaan ilaalaa jirru keessatti waa'ee dhaloota hambaa ta'ee hafuu walii wajjiniin ilaalaa turreerra. Saafuraffaarra geenyeerra namoota ofiif hin jiraannetu hambaa ta'anii akka isaan hafanii walii wajjiniin ilaalleerra. Har'asii yaaduma kana walii wajjiniin ilaalla. Namoonni hambaa ta'anii hafanii namoonni ofiif hin jiraanne hambaa ta'anii akka isaan hafan ilaalleerra. Namoonni ofiif hin jiraanne kuni ba'aan isaanii waa lama akka ta'e, tokko ulfina Waaqayyoof akka ta'e, inni lammaffaan immoo dantaa saba isaaniitiif akka isaan jiraatanii taayitaarra jiran irratti utuu of hin dagatini jarri kun mijuu keessa jiran kan hin qanaansifannee fi dhiphina keessa jiran immoo yookiin miidhama keessa jiran kan hin kulfanne yoo miidhamanis ulfina Waaqayyoof akka godhanii akka ta'e akka beekanii yoommoo isaaniif mijates ulfina Waaqayyoof akka godhanii akkuma kana saba isaaniitiif akkuma kana biyyaaf akkuma kana hojii harka Waaqayyootiif warra hinaafan akka isaan ta'an ilaalla. Walii wajjin ilaalle namoonni kanaaf hin jiraanne garuu namoonni of duwwaadhaaf jiraatanii bara hamaa keessas bara tole keessattis waa'ee ofii isaanii duwwaa dhiphatu, guddina ofii isaanii duwwaa, waa'ee jireenya ofii isaanii duwwaa akka isaan dhiphatan walii wajjiniin ilaalleerra. Ermiyaas boqonnaa 45 irratti Baaruk nama jedhamu nama Ermiyaas wajjin tajaajilu tokkotu ture barreessaa Ermiyaas. Ermiyaas boqonnaa 45 waa'ee manamicha sanaa duwwaa dubbatee achumatti dhaabbata. Iddoo sanarratti amma immoo waa'ee Baaruk barreessaa kootii waan Waaqayyoo itti dubbadhe natti dubbadhe tokkoon Baarukitti dubbadhe wanti Waaqayyoo natti dubbate kanas kunis Baaruktu wayyoo ani nan badee akkasumaan dadhabbiin koo akkasumaan ta'e jedheetu guunguma Waaqayyo dadhabbii irratti dadhabbii anaaf dabalee aaduu keessa ba'ee immoo ani immoo hinuman butute lubbuu koo jireenya koo na dhiphate Baaruk guunguma. Waaqayyo immoo akkasittiin jedhee maaliif Baaruk guunguma ani jedhe waan hin dhaabe nan buqqisaa waan hin ijaare immoo nan diigaa isa kana immoo guutummaa biyya lafaa hundumaa irratti hin godhaa haa ta'u iyyuu malee jedhe dhiphinni gidiraan biyya lafaa guutummaa kanatti yeroo dhufu Baaruki lubbuu isaa iddoo dhaqe hundumaatti lubbuu isaa akka inni oolfatuu fi ani isa nan gargaara isa nan oolcha. Dhiphina kana keessaa gidiraa kana keessaatu Baaruki guddina hawaayeedha waa'uu wanta akkasiin ta'u hin hawwin jedhiin guddina hin hawwin jedhiin dhiphinatu biyya lafaatti dhufuuf jira guutummaa biyya lafaatti guddina kana keessa dhiphina kana keessaa ati immoo guddina hawwitaa waa'uu kun hin ta'u jedheetu Waaqayyo Baarukitti dheekkama. Harrumallee yeroo biyyi lafaa rakkachaa jirtu dhiphachaa jirtu kana keessa yoo na sammuun nama tokko tokko waa'ee guddina duwwaa yaada akkamittiin kana keessa fuchuma argate kanaan yoo akkamitti akka guddatu itti dhiphachaa itti dhama'aa itti yaaddaa jira. Namoonni ofiif jiraachuudhaaf sammuun isaanii ijaarsa sammuu isaanii akkasirratti ijaarame akka kana. Kanaaf isuma kanatti bumnee Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 23 qabee nan dubbisaa isa booddee immoo sagalee isatti fufolee jiniin ilaalla. Yeroo Museen dhalatee abbaan isaa faati mucichaa akka nama gammachiisu waan arganiif amantiidhaan ji'a sadii isa dhoksanii isaan ajaja mootichaan sodaanne. Museen yeroo guddate amantiidhaan ilma intala Faraawoon jedhamee waamamuu didee yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraatee gammaduurra saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'ate. Inni ija isaa gatii isaa isa booddeerra waan kaateef sooruma biyya Gibxii hundumaarraa sababii Kiristoosiif arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaa'ate. Inni amantiidhaan eekkamsa mootichaatuun sodaatiin biyya Gibxii ba'ee isa ijaan hin argamne akka waan arguuttis yaada isaatti jabaate. Inni amantiidhaan faasikaan akka ayyaaneffamu godhee ergaan inni hangafa kan ta'e hundumaa fixu suni akka isaanitti hin buunetti dhiigicha balbalatti dirsiiseedha. Ulfinniif guddinni bara baraan siifa ta'u maqaan kee olola jedhu gargaarsa keessa jabaadhaan araara keef oo'a keetiin guyyaa irraatiin waan nu geesseef maqaan kee eebbifamu.
Amma sagalee dhagahuudhaaf jennu kana maqaa Kiristoos Iyyesuusiin ati nuuf eebbisi. Hafuurri kee inni qulqulluun akka hubannuuf, akka murteeffannuuf, akka itti yaannuuf, yaa Waaqayyo daandii keenya akka qajeelfannuuf, garaa keenya akka qajeelfannuuf, dubbiin kun jireenya keenya wajjin akka wal madaa akka wal makuufi, yaa Waaqayyo gooftaa akka inni nu gargaaru, hafuura keessa qulqulluu akka nuuf ergituuf maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhadheera. Ana garbicha dubbii kee dubbatu. Dhaloota gurrisaa sagalee kana dhagahu hundumaa hambaa ta'e hafuu, hafeemmoo hambisuu akka inni danda'uuf maqaa Yesuus Kiristoosiin isa gargaari. Ameen. Tole egaa yeroo darbe Asteer mootittiin kuni utuu taayitaarra jiru ergii Haamaan isheetti dheekkame, ergii Haamaan isheetti dubbate, iddoo teessu teessee yoo cal jettee akka ishee hin baafne, akka maatiin isees manni isees miidhamuu danda'an, Waaqayyo garuu saba isaa karaa barbaadeen oolchuu akka danda'u itti dubbate. Taayitaa tokkoof iddoo tokkorra jirta ergii ta'eeti. Waaqayyo yeroo kanaaf achisi kaa'e waan ta'eefi waan tokko godheedhe ergiin yaada isee qajeelchuudhaaf Mardokiyoos ergii dhaamsa itti dhaame booddee boqonnaa 4:16 irra geessee, ani yoon du'es du'in naa itti. Namni kun du'u seetiin wanti isheen dhabdu waan baay'ee jira. Taayitaa mootummaa isee dhabuu dandeessi yookiis immoo akka seera biyya sanaatti du'a itti farachiisuu danda'a. Sabni kun dhumuu isaarra, murtoon du'aa saba kana fixuu isaarra, taayitaan koo natti hafee, ulfinni koo natti hafee, waan gochuun maaf ta'u godhee saba koo du'a oolchuu, dhumiisa oolchuu narra irratti. Mooticha dura gaafadhattu utuu qomoon koo dhumuu akkamittan taa'ee ilaala jette. Kanaafan fuula kee dura dhufe kanaafan sitti bu'a yaa mootii jette. Kanaaf taayitaa seerraa aangoo seerraa gadi buutee mootichatti dhiyaatte. Ulee isaa hiixateef har'as iddoo jirtan teessanii kan jirtan, goda sanas gubbanas kan jirtan, beekumsa hafuuraa, aangoo hafuuraa, beekumsa biyya lafaa, aangoo biyya lafaa qabattanii kan jirtan, Waaqayyo iddoo sana kan isin kaa'eef tarii yeroo kanaaf. Warri sooromtanii jirtan, warri beektanii jirtan, beekumsa soorumas, dandeettiis kan qabdan, qabeenyas kan qabdan, Waaqayyo tokko ulfina isaatiif, lammaffammoo saba isaatiif, sadaffaammoo hojii harka isaatiif jedhee guddina hundumaa jireenya jiraannu hundumaa keessa nu dabarse. Kanaan namoonni ofiif hin jiraanne kun dhimma lubbuu isaanii, dhimma aangoo isaaniin qanansiifatani, mijuu isaaniin qanansiifatani, miidhama isaaniin kulkulfatani, wanti jalqabaa hangafa ta'e isaaniitti dhufu waa'ee ulfina saba isaatiiti. Garbichi Waaqayyo Musee kana akkas godhani maatiini isa oolchani. Mardokiyoos gaafa oole Asteerin oolche. Asteer gaafa ooltu lammii isee oolchite. Yoosef gaafa oole saba isaa oolche. Kan warra Waaqayyo nu oolcheef sababii tokkoof Phaawulos akkas jedha garbicha Waaqayyo Tiitoodhaan. Sababiin biyya bishaan gidduu sanatti si hambiseefin hojii hafe akka hojjettuufin mandara mandaratti jaarsolii waldaa kiristaanaa akkati muudduufin akkati hojii hojjettuuf hojiirra akkati nama dhaabdu hojii ulfina Waaqayyoo akkati hojjettuufin achitti si hambiseedha. Sababii nu oolcheef, sababii biyya tokko keessa nu kaa'eef, sababii iddoo tokko nu kaa'eef, sababii dhaloota tokko gidduu nu kaa'eef qaba Waaqayyo. Akka jedhe mitiiree Yoosef iyyuu isin oolchuuf jedhee Waaqayyo isin dura sitti na ergeedha. Akkasin na dhiphistan barbaadee miti. Isintu amoota ta'ee miti. Waaqayyotu bara dhumiisaa, bara rakkinaa, bara beelaa, bara dhiphinaa tokko jiraa dursee argee anaan na dhiphisuu jaallate of hin ceephayinaa jedhe. Musee maatiinsaa waan tokko godhan mootichi yoo nu ajjeeses nu ajjeesu ajaji ijoolleen dhiira ta'anii dhalatan hundumaa akka du'anii fi labsame tokko ba'eera biyyicha Gibxii keessatti sabii Waaqayyo baay'achaa jiru haqalaman dhiira yoo ta'e ilaalaati achumattuudhaa hambisaa dubartoonni immoo haji durba yoo taate immoo hajiraattu haguddattu jedhe durba hin fuudhu waan ta'aniif dhiira yoo ta'e garuu sanyiin lakkaa'ama waan ta'eef deessistoota biyya isaatiitti narsoota biyya isaatii waameetti hime jarri immoo akka jedhan. Jarri ciccimoo dheedhani Waaqayyo inni saba isaa ciccimoo godhe bara baraan eebbifamu saba Waaqayyoo, mana Waaqayyoo, maatii Waaqayyoo, isin Waaqayyo irraa kan kaatan ciccimoota. Isaani deessistuu nuti bira ga'in da'anii eegu nu eegu kanaaf homaa gochuu hin dandeenye jedhani amma immoo labsii biraa jijjiire dhiira yoo ta'an haa du'aniin maatii Museedhaa. Ajaja mootichaa osoo sodaatin yoo nu ajjeeses numa wajjin mucaa keenya ajjeesu jedhanii mucicha dhossan ergi dhossanii booddee mucaan boo'aa sagalee dhageessisaa waan adeemuuf maatiin qomoo Waaqayyoo ta'uu isaanii waan ollaan beekuuf baasanii bishaan irratti jajjaba bishaanii irratti gatan intalli mootii nanna dhiqachuu dhattee Musee achitti argite.
Musee gaafa chittargitu fudhattee galte mucichi namatti tola nama gammachiisa fuutee galte mana mootummaa gale namni du'aaf kaadhimame kun waaqayyo hambaa isa godhe kara maatiisaa hambaa isa godhe dhaqeetu mana mootummaa gale mana mootummaatti guddate carraa Musee qaqqabe waan tokko inni jalqabaa ilma hintala mootii jedhamanii waamamuudha. Sammuu keessan keessatti yaada al tokko mee ilma hintala mootii godhaati iddoo sana of kaa'a. Akkan namatti tola ilma hintala mootii ta'uun mana mootummaa keessa jajjaba bishaanii biyya du'aa keessaa lafa du'aa keessaa bishaan nama nyaatu nyaacha nama nyaatu jawwee nama nyaatu oolanii mana mootummaa dhaqanii ta'anii achitti guddachuun akkam namatti tola. Carraa guddaa qaba namni kun. Inni kun isa jalqabaati. Ilma hintala mootii jedhamee waamama. Isa kana homaan fudhanne hin lakkoofne. Inni lammaffaan namni kun yeroo gabaabduudhaaf jedha ofitti murteesse. Carraan Museen argate inni tokko barumsa biyya Gibxii barateedha. Ofiisaatis dubbiittis hojiittis nama of danda'e tokko ta'edha. Ilaalaa Gibxi yeroo sana biyya addunyaan irratti biyya guddoo turte biyya beekamtuu turte biyya ogummaadhaan beekamte turte. Museen barumsa biyya sanaa barate isuma irratti immoo qomoon nama kanaa ayyuudhiidha. Qomoo ijoollee waaqayyooti. Sammuu isaanii banamaadha. Iji isaanii banamaadha. Jireenyi isaanii banamaadha. Hafuurri waaqayyoo saba kam caalaa isaaniitti dhiyoodha. Kanuma irratti barumsa biyya Gibxiis hin barate. Oomii isaatii immoo dubbiittis hojiittis nama danda'aadha. Nuyi har'a dubbii duwwaa dandeenya gara tokkoon keenya haasaluma duwwaa haasa'uu dandeenya lallabuma duwwaa lallabuu dandeenya waan amantoota ajajnu ofii keessa hin jirru kennaa jenna hin laannu hojjadhaa jenna hin hojjennu jabaadhaa jenna hin jabaannu akkasumatti Museen Lukaas boqonnaa 24:17 irraa waa'ee Yesuus Kiristoos isa raajicha guddaa sana isa dubbiittis gochaattis nama durattis waaqa durattis raajii aangoo qabeessa ta'e sana haasa'aa deemnadan warri karaa Emaa'oos. Waaqayyo kana nurraa barbaada. Namni kun Istifaanos waa'ee isaa yeroo dubbatu ogummaa biyya Gibxi hundumaa barsiifamedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 7:22 irraa. Dubbiittis hojiittis immoo nama beekaa ta'edha. Sadarkaa akkasiirra nama jirudha. Ilma hintala mootii kan jedhu kennameeraaf muudamni akkasii kennameeraaf. Mucaan kun maaltu beeka tarii mootii biyya Gibxii ta'uus hin danda'a ture. Museen maaltu beeka yookiin immoo akkuma Yoosef mootichi Yoosef hin jedhe an xiqqoo dhumammaqumaaf sirra ta'a pirezidaantii ta'a ati immoo biyya koo hundumaa irratti ajaja abbaa qabeenyaa ajaja waan hundumaa ta'edhe akkuma Yoosef mootiin Gibxi aboo kenneef Museenis tarii aboo akkasitti siqa ture. Barumsaan jara warra lammi isaa garbummaa jala jiran irra hin caala. Hubannaadhaan hin caala. Taayitaadhaan hin caala. Iddoo bultiitiin hin caala. Iddoo hormaatiin hin caala. Waan nyaatuun hin caala. Waan dhuguun hin caala. Garuu waan tokko immoo wanti Musee quuqaa jiru garaa Musee keessa wanti jiru garaa nama baay'ee keessa hin jiru jaarsoliin turaniiru sabi baay'een sabi Israa'el biyya sana keessatti miliyoonaan lakkaa'amaniiru. Waan tokko Museen mana mootii yoo jiraate yuuhin aada waa'ee saba isaa aada waa'ee fina waaqayyoo aada darbee dursee wanta waaqayyo gochuu barbaade saba waaqayyo fo'ate sana dursee iji isaa argeera. Kanaaf waan tokko godhe yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraateedha. Gammaduurra taa'ee waan tokko yaade iddoo Museen taa'u suni maaltu cubbuu keessa jiraachuu isa gochuu danda'a? Museen garaan isaa keessatti iyyataan hin uumamne. Museen gaafa dhalate ofii isaatii dhaqaa bishaan qarqaratti nagataan jenne. Museen gaafa bishaan qarqaratti haati gattee biraa deebitu hintala mootiitti bilbilate kottuu na fuudhin jenne. Wanta kana waaqayyoota hojjechaa jira. Museen mana mootummaa nagalchaa hin jenne. Laftinni itti guddachaa jiru mana mootummaa ta'uusaa ergi of baree bare. Mana mootummaa sana keessa taa'uun cubbuutteedha. Yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraatee gammaduurreedha. Maaliif cubbuu ta'e achi keessa jiraachuunsaa? Achi keessa jiraachuutu ofumaan cubbuu ta'e tun ta'een iddoo jiran jiraatanii waa'ee ulfina waaqayyoo yaaduu dhiisuu waa'ee saba ofii warra goda jiran yaaduu dhiisuutu cubbuudha. Waa'ee ulfina saba ofii warra dhiphina keessa jiran warra dhoqqee bukeessaa jiran warra dhiphachaa jiran warra du'uuf jedhan waa'ee isaanii yaaduutu. Utuu irraanfachuu ta'e Museetu irraanfata. Qannoodhaan irraanfata. Biddeeniin irraanfata. Taayitaadhaan irraanfata. Haalaan irraanfata. Barumsaan irraanfata. Nan qayyabadha jedha. Garuu waan tokko waa'ee saba isaatii aada.
Iddo jiran, iddo waaqayyo nama kaa'e, ulfina waaqayyo irra nama kaa'e, guddina waaqayyo irra nama kaa'e irra taa'anii waa'ee ulfina waaqayyo yaaduun kaayyoo uumamaniif itti yaaduu dhiisuun cubbuudha. Cubbuudha kun jedhee yaadee mucaan kun namni kun gaafa yaadu cubbuu keessa jiraate gammaduurreedha. Cubbuu sana keessa jiraachuun isaaf gammachuudha. Gammachuu foonsaatii, gammachuu jireenya isaatii, gammachuu bara ofii jiraatu isaaf foonsaa waan gammachiisu argateera Museen. Jireenya isaa waan gammachiisu argateera. Garuu waan tokko kanatti gammaduun saba koo dagachuun, lammii koo dagachuun, qomoo koo dagachuun, as taa'ee irraanfachuun anaaf cubbuudha. Kanaaf waan tokko fo'ateedha. Saba isaa wajjin, saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'annaa isaa godhate. Murtoo isaa isa jalqabaasa kana. Tokko saba Waaqayyoo wajjin rakkina keessa jiraachuun narrara. Kophaa koo qannoo keessa jiraachuun cubbuudha. Kophaa koo suma irra taa'ee cal jedhee barumsa kootti fufee biddeen koo nyaachuun cubbuudha. Kophaa koo calluma dhahee sadarkaaf gulantaa guddina taayitaa eeggachuun cubbuudha. Gadi bu'uun narrara saba kootteedha. Isifaanos akka jedhe nama waggaa 40 yeroo ta'etti akkaataatti sabni isaa illee jiraatu ilaaluudhaafidha. Boqonnaa torba irratti Museen nama waggaa 40 yeroo guutetti akkaataatti sabni isaa jiraatu ilaaluudhaaf hin ka'eedha. Garaa isaatu ka'e, garaa isaa keessaa waa dammaqe, saba koon ilaala, saba koon daawwadha, gadambuu akkamitti jiru, warri xuubii hojjetan, warri dhoqqee bukeessan, warri alangaan irra jiru, warri ganamas reebaman, warri galgalas reebaman kun akkamitti jiru, hanqannoo keessan jira jedhee yaada garaa isaa keessaan nama gahaa yeroo ta'u, nama jabaa yeroo ta'u, saba isaa kana ilaaluudhaaf gadi bu'e, taayitaa isaarraa gadi bu'e, aangoo isaarraa gadi bu'e ilaaluutti ka'e. Yaasa ol baatee jirtu, yaasa iddoo gaarii jirtu, yaasa qabeenya gaarii qabdu gadi bu'uun ilaaluun barbaachisaadha. Akka nuyi ilaallu malee akka nuyi ofii keenya duwwaa iddoo jirru jiraannee of gammachiifnuuf Waaqayyo nuunne waan harka keenyatti fide, waan kiisii keenyatti fide, waan akkaawuntii keenyatti fide ofii keenya duwwaadhaaf akka ta'uuf Waaqayyo gara jireenya keenyaa gara mana keenyaa hin finne. Kanaaf saba Waaqayyo wajjin rakkachuuf foonnaa isaa godhate. Ija saamu'eedha. Ija isaa lakkoofsa 26 boqonnaa 11 biroota kanarratti gatii isaa isa booddeedhaan dhufu sanarra kaa'ateedha. Amantiidhaan wanti tokko namni ofiif hin jiraanne tokko namni qannoo keessa jiraatee saba isaan daganne tokko waan argatu qaba. Waaqa biraa waan argatu qaba. Saba biraa waan argatu qaba. Ulfina argatu qaba. Gatii isaarra kaa'ateedha. Waan nama dinqu, waan nama ajaa'ibu tokko Museen garbichi Waaqayyoodhaa yeroo gooftaa Yesuus Kiristoos gaararratti kadhate ol bahee kadhatu Museef Eliyaas isa bira dhufaniidha. Nama ulfina qabeessa, nama reeffisaallee ergamaan ergamee diinaa wajjin wal lolee, seexanaa wajjin wal lolee reeffasaa ergamaan Waaqayyoo ol fudhate. Ija isaa isa kanarra kaa'ateedha. Gatii isaa isa kanarra kaa'ateedha. Biyyuma lafarraa dhaalan iyyuu Waaqayyoo asii achitti argisiisee aal tokko natti guungumte, saba kanarratti na qulqulleessuudhaa didde, biyyattiin isee sana hin argita miti eeyyee, garuu ittiin galtu innaan haa ta'uudha. Gadi bu'ee saba isaatiin Waaqayyo biyyattiin kunnooti dhiyaattaniittu anaan immoo ittiin galtu naan jedhe, isin immoo itti galtu jajjabaadhaadha. Iyyaasuu saba kana fuudhiiti biyya Waaqayyo isaaniif kenne dhaala isaanii hiruutti geessi. Eessa akka dhaqu beekammayyuu lafarraa iddoo biyya kana aan jedhamtu sana miilli isaa yoo ga'uu baate ijaan fagootti yoo argee an kaakeyyuu waaqarraa teessoo Waaqayyoo teessoo ulfinaarra nama ulfinaa ta'ee akka inni hafe gaafa inni dhufe Yesuusiin jajjabeessuuf ergamoota Waaqayyoo Eliyaasii wajjin gaafa inni dhufe sagalee Waaqayyoo ragaa namaaf ba'a. Yaa saba Waaqayyoo, yaa hojjetaa Waaqayyoo, yaa tajaajilaa Waaqayyoo dadhabbiin kee akkasumaan hin ta'u, gatiin kee akkasumaan hin ta'u, garaan kee ofiif jiraachuuf hin murteeffanne taanaan ulfina Waaqayyoof jiraatta taanaan sabaaf gaddita, sabaaf ooyita taanaan, sabaaf yaadda taanaan ati Waaqayyoon biraa gatii qabda. Ija isaa isa kanarra argii kaatee booddee sababii Kiristoosiif hin bo'edha arrabsoo baadhachuudha. Badhaadhummaa isa caalutti lakkaa'ateedha. Arrabsootu badhaadhummaadha namoota ofiif hin jiraanne. Arrabsamuu badhaadhummaatti lakkaa'atu. Daawwiti hafa namni tokko arrabsu dhiisi. Anoo Waaqayyo saba isaaf na dibe, Waaqayyo tulfina isaaf na dibe, inni na arrabsu kun immoo tarii Waaqayyo tokkuma inni na arrabsu barbaade. Anoo ulfinatti an deemaa jiru jiraate na arrabsu dhiis. Eeboodhaanis waraanuu hin naqin, galagaltee isaa wajjiniis hin koccolin, hajeedha wa dubbatu dhiis jedhe. Waa'ee Kiristoosiif, Iyyesuus Kiristoosiin namoonni baay'een hin arrabsani.
Isat tiga isan, fani sani sinar rasan. Yesus itu tindemne, homat tulakonne. Ijolle saat ini juga kajer. Ananu belze bulna anjerani. Bertum bersisa sarra incalu. Izinin kan kan incalu izinin jeruti. Hindu batina, izin arra saniti, izinin ajeraniti, jecha sinin ajeraniti. Wahai Kristosif Museniga, Kristosin itu nergin. Wahai Kristosif, nama jisabage sergu. Wahai Kristosif, latikan kesa, omokan kesa. Kristus akabe wanar gif, wae Kristus ifar rafsofat. Ilala, toko wae sabasati, sabasati jirak kina fura chufat. Lamma famo, wae Kristus ifar rafsamufat. Namonna fevinjiranne, ergamisani, yadisani, mitonsani, hitannansani, irpinnisani, ergansani, irounduma, jarakana lammani, jarakana lamman giddujirat. Holota wakayo, sabo wakayo giddujirat. Wae irfina wakayo yadu, wae holota yadu. Karena berbicara kayu, toko, wahai Kristus yang rafsamu, berarumah tilakat. Lama, berarumah biaya gipti di situ, wahai sama-sama jirak kena furacu, fuatir. Hamba teh sama biaya fif. Ugumah biaya gipti sabar sifat, wama obar sifat, wama tilakan. Bukan nak pura toko lakko sejak akan rege, ekam semua cicca, wama tutul lakkanir. Astera kajet jenir, yondes anduin naik. Sericcha tu sejak jesi sature. Museenis ekam samoti chao matu tulakkaine wae Kristosi buango chunnaato gode wae sabakoti di buango chunnaato gode wae wakayo buango chunnaato ulfina wakayo buango chunnaato gode wae sabakoti di murto murte sunnarajru rawade gara satin jabaate museenet yade satin jabaat orchimse kana gochu nandenda kana goda gamanede wanna magaddisi su tokome ojer gamota boko na torbe sanarata kajjeda waqayyo karasa sabak karako sabako fraide yade tureda rakini orageyu karako waqayyo sabakana hinuma fura sabako kana garbuma ke sahin ba saide hiyade himurtofate garasa tiyade gavgaville nama waqayyo dibenu kase nama waqayyo dibenu mosise nuy kubatti qamna nuy ratikana harkar ratifudanna obbola farkar ratifudata nama tatarkar ratifudata garu waqayyo gofta macca mawayade galmanga Musaina kastia de ambulansa garu san siman. Yesus Kristos garabi yela fadu feira. Ambulansa san siman. Sabidun fasa san siman. Akasitia de. Garasa tik sakana yade. Sabako no chede yade. Ekam samoti chain soda anera. Wantikuni isaru kuchisu denda. Gava misaba sarra goresa toko. Medu. Yakati tau denda. Borum tau bolanga fo lulan. Obbolagi duga fo goru. Kalesa warra gipsi ajeste. Harra mono jesu barbada. Maltu nurrati ajajasi gori. Maltu nurrat gegesa nu gori nan. Dubbin ulfa chaira ade bae soki. Adem simu soekuni. Bak ajen nela labu bak an nebar sisu dendeni. Gava nta elalu. Yade waka yot. Yero waka yot. Waka yeron saga fo go. Idote sibutu barbadu sibu. Gafo on sagau gasi busu gafo berbadi gasi busa on si basu gafo berbadi on si basa time waqayyo yero waqayyo kanarra enyu darbun dendau akkata ti waqayyo worra sajiraatan geggesu akkata ta furikun kullu worra sajiraatan ofu inama fingalu abbichu masana fi yungalu himbakate musen biya midiya litti bakate ekam samoticha wani sajjesisu wani sanasisu kana Hey, omatul lakonne, amantida musen kunera, fasikana kaniyane famu gode, aichas andahon gumadaukan, muchan hambata yafe kun, muchan hambata yole kun, aichan mas gava rufu, akagola wanna gera waka korraed, sabasati gava deru, biyeti gava deru, malgonu gava jaden, holamu danka mekasam niko kalatu, michichila balbala saati timo, iga sakabufatu, ergaman e kamsabate ademu, inni angafa daukun, mana motum mati, hamma gode sakonna kotuti, mana motit titi, hamma shed agada akurrejir tuti mirukutu suni, gava de kamsa waka yodu fukuni, Izin brother ba billah wa kayo dai che wa kayo izin brother ba diga sadi badda balbala mana ke saniti libadda ade karati sammisun olu dendau isam barsis isaniti yime taita sawo mallakain barumsa sawo matutul lakain jirenya sawo matutul lakain egere sawo matutul lakain saba saati jede sadar kajru ragadibe ilale ba saba saati bate lafona ke set ba bate anna bate holati se wagabur tamajennema gabar sinela
lamna wagabur tama guyato ko tokonte se ola korte dipena nammi waqayyo ulfina waqayyo nammi dama otokko dipatu warri dipatani betam betu warrun finna waqayyo dukuba ke santai guyato ko ke satti halkanni tokko kamakanni namadipis akamakanni ummo dana ma achisu betu ofi wanam beku fanjer of jeju futuntain wanam beku fanjer namni saba saati dipatu halkan tokko kamakanni dipachaturu namni pate beku beka halkana furtama guyya furtama lafa ona media ankeset holati sumale harka saato holatis fon saato holatis samale qalbin sa saba saatis saba waqayyo fuate kanatis daawit qalbin sa holabba saatis sumale yaadi saani dugan afurri saani dugan saba sabre jira alo tamre jira garbicho waqayyo neemian biya suzan utunjiru Obolako obolesiko hanan namota hambata ani biye yuda ke satafan kesa jarato ko jingara ko dumnan wanto konga fadde dallan yerusalem akame samiko wari hambata ani chitafan mo akam jereten warbi yadu fanga fadde namichi sakanna anjere dallan yerusalem ni bare dansun digame bidang dubamer Samna chitta vyamba ga ani orra bano innan gidra raja babbi pina gudda kesa rinnan Nehemian mana motumma kesa ani dadi imbu santure Dadi tumbu su Gavan kanada ga ufrega taembo e Guya murasa nangadde garako nechabede Wakayo ngorta sandu madende u nankadade Ya wakayo ko samniko midama kesa jira Acho boje nera, ancho boje dera Manna bako cho boje dera, samniko cho boje dera Abbo migar biche ke karamu se Adi no abbo nte inene jede embo ed Nam ni mana moti, nama motu ma biya di beto kovdi demi torbarat moti teev Mana motu ma kesa jiru, gari ta embo ed Guyamu asam nangadde, nam nipadde Nam bo esa bode, moti chadwati gafan nyad Mali Funni ke gurrache na anjere saba ko ti funni ko gurrache saba ko dipina ke sanjira mandara wa kayo di gamera ulfina di gamejira kana funni ko gurrache sabi ko to dipa chajru akamitam fule to lae moti chi sakanjer kun gadda garat male atoru kuman kabduere kanafi akan da lawa kayo jaru akan saba bitimai walitikabu Na yagi ayyama na aladin jadeneer Hayyama fula teedeen Farfatan bittim maera barasana Lubi bittim maera Namni kul kulle sunjiru Namni farfat unjiru Gur mum farfat otan jiru Barsi soni sakale wakayo barsi soni njirani Na abbomi Mana motum maka na keso tae Dari musur tae ta musur Garibu endal la wakayo jare Sabako bittim maera walitti kabay Ekam sa sasin sudan Dua saati diat Sudah dendur garu, wakayo nangkarat de fula na micha kanarwat, fara natti toli, akan ni fara natti toli gori de nangkarat de, motichis fara natti toli, namno fi finjiran ne, saba saati finboa, saba saati dipata, nama imi manit, Ermias garbichi wakayo faru bokon na afri bokon na shani odub biftan, harago tani duka de sani bos, warke tu gurrache, saba warke tu lalamu tu gurrache, Saba konna jala dipat wan durbota ke nyara ga ulalu ija kodu na jibbe emi man sora nafte himbo winnipat bulan tan kanan sifatan idojra nin kanan sifatan natti bade la nin ne kamani natti tole la ne ofin dagatan iji sanin kor garan sani fayinan kabat nam nikun garu nam makka sitijrat fula waqayyo fula dalo taru nam makka sitijratu garu barota ke sa tambata yafa hambata yafudu wa miti hamba ambisas waqayyo sa dagenya nu fa ambis nu fa yebisu waqayyo kadanna ulfin guddan sifato makan ke barabara na yebifam sagale ke dagenya katijrachu nu fa tijrachu dadam akati yadu nu fa tijrachu dadam akatijrachu nu fa tijrachu dadam Garan Kenya kanno la farradu waati do sam yaade saluchese sam mon Kenya walla farradu wa yaade saluchese kayo mamo Kenya akeko mamo Kenya daganni ya waqayyo ali waqayyo din kadde garbichike kajede nuchu bojenni
mana baca tu boleh jadi, sambil baca tu boleh jadi. Ada mo yo isini, abu memusai budid dan isalam bittin. Jadi yo memarah jadi, yo singgaru kau tu dewi tenggaru. Hamba dari nama tiwan isin bittin sayu. Aci mo wanita ni singkaba, itu nak ikut tu fahat isana timur dewi tani naf sedar tu je teta. Hamba singkarat dati, sama kau tu bittin mai. Dan lawan bina tu diga me, oja tu ada ke tu salpate, work Gurra ceti, akel ijara, araran ungodi, anak tiara arame, sama kau tiara arame, biyo kau tiara arame, gudang tinna tiara arame, dek kadar bicik esikarat. Garan jalina angbut, garano bitumma angbut, garana ramumma angbut, maka Kristus Yesus ini narakan nasuda na tukam. Yo bonye sif bonye, finake bonye, sama kenya bonye. Yo dipanne sabab dipanne, yo arganne sabab arganne, ulfina ke di vakatanu sabab vakatanu. Sababi kanati etanzaru fundu maati akam midam akka onnuf. Maka angke dalo ta gidduti du gabatu male kanamne, aburri ke ne kul kullun nama hundu maatu tuku. Kana hundu ma ingo ta maka angke hae bifamu. Maka Kristos Yesusin, godo nama hundu ma, jirenye nama hundu ma, mana nama hundu ma, bulto nama hundu ma, kode buko nama hundu ma, kisi nama hundu ma, akawanti nama hundu ma, warra rakkatan, warra nippatan, warra garat goro wallalan, warra wanta goro naban, warra wambarba, chisa wanar gacchu nisanir ta or gacchu damanir, harka ko garak. Ketul kasir, hari kita mau akan rasani fadiriru. Ukuba hama sani radio bisi, yada hama sani radio bisi. Isan gergari dan sekaratna, maka ilmu Yesus Kristusin. Amin. Tiba-tiba.